Aha, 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 aha. Ayyee, anaa dhufuu, baga nagaan dhuftanii achirratti egaa koronaadha wasilaatta. Anaa dhufuu, baga nagaan dhuftanii. Hadhaa gaaffiif deebii ajaa'ibaa kan isin barnoota irraa argattu jennee yaadne isinii qabannee dhufnee jirra. Mee Dr. Abduseen gaaffiif deebii ajaa'ibaa qabannee dhufne gatii ta'eef bakka jirtan irraa share share godhaa. Share share godhatis. Share godhaa, share godhaa. Share godhatis. Godhee godhee. Ayyee, hadhaa ooti gaaffii kana namooti maaliifan jiraadha? Jireenya waliin barbaanne. Kana gaaffii adabbii qabudha. Gaaffiif deebiidha. Kanaa jennaan hundumti keessan share godhaatii. Dr. Abdusee wajjiniin gaaffiif deebii nu geggeessinu. Mee eenyu gaaffiidhaan mo'ata? Abbaan gaaffii deebisuu dadhabe yeroo gaaffii dhabetti sakandii an kenneef sakandii 2 yoon jedhe sakandii 2tti yaalii kana nyaatee fixa jechuudha. Walii galla kala uummata fuulduratti. Abdus. Kan kiyaarii Gaaffii- nyaannu baatamush. Kiyaarii jaallattee dhiiftee dhaggeeffadhu ba'a. Gaaffii si gaafadha. Gaaffii natti na gaafatte yoo nan deebii dhabe carraa yoo barbaadde sadii naa kentaa, yoo barbaadde afur naa kenta. Yoo deebii dhabe kiyaarii keessaa isa guddaa barbaadde, isa dheeraa yoo barbaadde, isa guddaa barbaadde na nyaachifta. Sakandii 2tti kiyaarii kana naa fixatta. Jabaadheen fixaa, yoo hin finne immoo sakandii ati naa kentetti. Maallaqa ati naa adabdeen adamaa fuuldura namaatti waadaan ati immoo akkasuma share godhi. Nama meeqa gareera Nama 400. Namni maa inni namni 400 gaaffiif deebiidha. Kana nyaachuu- Laa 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 laa, wanta akkanaa jiru akka waliin makin akka barbaadde. Jabaadhaa, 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 gaaffiif deebii ajaa'ibaati. Kiyaarii shan, tokko, lama, sadii, afur, shan. Gaaffii shan shan wal gaafanna jechuudha. Abbaan Gaaffii shan na gaafattaa, sana booddee yoon gaaffii shan wallaale kiyaarii na nyaachifta jechuudha, keessaa filattee na nyaachifta jechuudha. Jabaadhaa, share godhaa, gaaffii ajaa'ibaati. Nama meeqa mee ilaali? Wasilaatti qudura. Nama 600. Nama 600 jechuun maa inni? Nama 3000 barbaanna. Nama 3000, jabaadhaa. Itti bohaartu, gaaffiif deebiidha kun. Gaaffiif deebii ajaa'ibaati jechuudha. Jabaadhaa, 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 share share share. Share 1000 barbaadaan. Xalaata keenya irraa ijoolleen baay'ee. Xalaata kee ija kee haa waliin wasilaatta. Kanaafuu xalaata jaraa nyaannee balleessuuf. Egaa. Ayyee, gara gaaffiitti seenuuf. Gara gaaffiitti seenuufi share godhaa hundi keessan iyyuu al tokko mee. Mee share godhaa. Al tokko mee, al tokko irra deebi'aati lamii. Keessattuu shamarran bakka jirtan share gochuu qabdu. Maaliif gaaffiif deebiidha. Gaaffii isin fayyadu. Gaaffii isin barnoota irraa argattanu amma haasaan dheeressinu, like godhaa, share godhaa. Dr. Hundise. Gaaffiin koo inni jalqabaa serious. Eda naan taggaa bulte, hirriba malee na bulchite. Wamati na gaafatte deebisuu dadhabnaan nan du'aa jette miti, hin du'in, gaarii naa nyaatta. Dhageesse? Gaaffii nan jalqaba si gaafadhu, dhaggeeffadhu, waadaadha. Gaaffii jalqaba si gaafadhu deebisuu dadhabnaan kiyaarii fuute nyaatta jechuudha. Sittan kennaa. Magaalaan guddittii Kairoo, yaani magaalaan guddittii Egypt, fagoon dhaqin. Egyptiin keessa an doktoraa an jinniidha jedhaa oolta. Magaalaan guddittii Egypt eenyuun itti siin jedhee, kun gaaffii tolaati. Abshir, hin sodaatin. Amma namni dhufutti jedhani. Gaaffii tolaati. Magaalaan guddittii Egypt maali maqaan isii? Amma yoon deebise isin nyaata moo natu nyaata? Lakkii, kun gaaffii tolaati. Jarramuudha, amma namni kuma darbutti jarramuufan. Nama 868. Magaalaan guddittiin Kaayiroo Finfinnee. Innaa lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Magaalaa guddittii Egypt. Biyyi nu keessa jirru kun magaalaa guddittii isii kam? Addis Ababa. Yaa ilaaha alaalamiin. Maaf qoosaa qoostaati? Biyya lama keessaa tokko sitti hima. Ishee. Tokko Iskindiriyaa, tokko Kaayiroo. Magaalaa guddittii Egypt. Magaalaa guddittii Egypt. Iskindiriyaadha moo Kaayiroodha? Iskandariyaa. Innaa lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Innaa lillahi wa inna. Nama kanaa jira, kiyaarii nyaatetta sila si hambise. Si galee amma qubna galan si gaafadha. Dubartii moo, gaaffii seriousiiti kun. Naan taga'uu mirga wal yennoo qabda. Dubartii moo dhiiratu jaalala beeka? Akka koote. Isin commentii irratti deebisuu dandeessu deebii. Dubartii moo dhiiratu jaalala beeka? Serious gaaffii dhugaadha jechuudha. Deebii dhugaa barbaada. Dhiira yeroo jettu dhiiruma addunyaarra jiru moo dhiira Oromoo moo? Dhiira moo dubartiitu jaalala beeka? Jaalala beeka. Sababa dhiyeeffatta sana booddee. Jaalala lachanuun beekanii irra caalatti kan jaalalaaf aarsaa kaffalu. Aarsaan jennu. Jaalala beeku jechuun. Gidduu kana torban kana keessa dhiiraaf dubartiin Facebookii irratti wal fixaaru. Ayyee. Akka Eertiraa fi Itoophiyaa durii sanatti lola wal irratti dhukaasa jalqabaniiru dhiiraaf dubartiin ijaa badaanii diina walitti ta'anii jiru. Sii galee? Kana jennaan jara walitti araarsuudhaaf dhugaa jiru jaarsummaa dubbanna jechuudha. Kana jennaan dhiira moo dubartiitu jaalala beekaa? Ani dhiiran jedha, dhiiratu jaalala beeka. Ayyee, akkamitti dhiirri jaalala beeka? Wal falmiidha. Egaa Allahu Akbar, akkamitti himadhu kama? Amma akka kootitti anatuyyuu shamarra caalaa jaalala beeka. Akkamitti jaalala beekta shamarra? Maaliifan jaalala beeka yoo jette shamarran. Taazzabaa isin immoo commentii jalatti barreessaa. Ayyee. Ayyee, shamarran jaalala ni beekti, dhiiras jaalala ni beeka garuu. Waan shamarranitti hin galin. Dhiiratu jaalala beekaa jettetta. Akkamitti dhiirri dubartii caala jaalala beeka imi? Jaalala beeka jechuudhaaf tokkoffaa shamarranuma tasgabbeessitee qabattee taa'uu jechuun jaalala beeku. Shamarran hin jarjarti waan ta'eef ofitti qabattee bareedduu kiyya. Yoo ati suutaan hin qabanne, obsa hin qabaanne, shamarran waan takkatu qalbiin jaraa tokkotti waan ta'eef jecha namni bakkeedhaa itti ati obsitee yoo jaalala beekte jette malee shamarranuma tokko qabattee jiraachuu dandeessa. Sababa kanaaf obsas ta'e jaalalas dhiirata irra beekaa shamarran qabatee jiraata jedhee tareen dhiirata irra jaalala beekan jedhaan. Deebii ishee quubsaa miti. Dhibbaan dhibbatti. Isin immoo nu taazabaa, commentii irratti yaada keessan barreessaa. Deebiin kee quubsaa miti. Kiyaariin nyaatamoo falmina? Wal falminee abbaan commentii jalatti uummanni yaadatti kennate nyaata. Ayyee, yaada keessan qabadhaa. Yaada keessan commentii jalatti nu barreessaa. Isinii galee falmaa jirra jechuudha. Ani immoo dubartiitu jaalala beektiin jedhaan. An dhiirattuyyuu jaalala beeka. Mikinaata kee mattee fixxeetta kanas. Ammas itti fufna wal falmii. Mana barnootaatti dur yeroo barannu farda moo sa'a caala jedhee wal bira fidee barsiisaan. Indaaqqoo moo sa'a caala jennaan nama indaaqqoodhaan moo ergeera falmee falmisiise. Wal falmisiisuudha. Eeyyee. Ayyee. Kanaa jennaan ani immoo dubartiitu jaalala beektiin jedhaan. Deebiin kee quubsaa ta'uu dhiisu warra commentiitu hima jechuudha. Ishi. Dubartiitu jaalala beektiin jedhaan. Ishi. Akkamitti? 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 Akkasi. Allah iftaalee keessa. Allah iftaalee. Akkasi. Dubartiin akka isiinitti jaalala beektu dhaggeeffadhu sittan hima. Tokkoffaa dubartiin tsadaa jettee dhiqattee dibattee bakka cidha wayii yookiin bakka dhiirri wal ga'e dhaqxee jenna. Ayyee. Dhageesse? Ilaalchuma nama mararu wayiitiin, nama boojii wayiitiin jettee nasi ilaalte jaalalatti qabsiisti. Si galee? Qabsiisuu irratti immoo Qoy gaa! beekuudhaan. Qoy, waa'ee beekuutti deemaa irraa. Ayyee. Sana booddee Ishi. friendummaadhaan yeroo friendii taatan jaalala jalqabdan jechuudha. Gaaffii jaalalaa dhiyeessite jalqabaa didduu malee booddee tole yoo siin jettee akkaataa isiin itti si dubbachiiftu si galeedha. Akkaataa nama gammachiisu. Dubartiin yoo waa biraa irratti qalbiin isii tokko ta'e illee jaalala irratti wareegama guddaa kafalti. Maaliif danuu argaa jirra jechuudha. Maal jedhiin anootti galeera jaalala nan jaalladha si galee dubartoota danuu argaa jirta akka fakkeenyaaf mana jireenya mana namaa jireenya namaa keessa galtees jaarsummaa dubbattee argiteetta. Dubartiin jechuudha bakka hedduutti wareegama haga du'aatti kafalu jaalala beekudha. Mee dhiira kee ati faarsaa jirtu kana fidadhu dhiira Ayyee. dubartiidha jedhee Falmatti amma wal hin xumurre, hin xumurre laa. Wal falminee wal amansiisuudha. Hin xumurre egaa hin xumuradha hoggaan haasa'u. Ayyee, itti fufu. Dubartiin yeroo jaalala dhageessaa qabamtee jette gaayaa keessaa ba'uu dadhabuu du'a kan fo'attu jirti, kiloroosii duddi finyootti of keessi maabiraatii qabdeetti dubartii wareegama danuu jaalala maqaa jaalalaatiin wareegama danuu kafaltii maqaa jaalalaatiin nama maatii isii arrabsu, nama isiidhaa kabaja hin kennine wajjin, nama isii arrabsu wajjin, nama isii ifate wajjin, nama isiidhaan madaalle wajjin jiraatti. Sababii maali? Sababii jaalalaati. Kun jaalala beeku jedhama. Dhiirri utuu jaalala beeke dubartiin ganu meeqatu jira boossisa dubartii. Mee dhiira gurbaa isa quraana fudhatee gadi ba'ee yaa foosii yaa jedhe malee. Mee Facebookii irraa naaf fidde. Oi. Mee Facebookuma kana waggaa meeqa fayyadamne? Dhaggeeffadhu. Nama dhaggeeffadhu. Naafii kan koo harkaan of mo'achiif. Waa Mee miti gurbaa sana malee sii jedhe. Naafitti Gurbaa sana akkasitti quraana qabu. baate fooziyaa. Maal dhiiraa adaara. Wal falmuudha miti. Inni dhiba qaba waan Mee dhiiraa. Feesbuukii irraa shamarran quraana baattee jaalalaaf aarsaa kaffaltee Fooziyaa yoon si ganee imimmaan baaldii guutu boo'e shamarran tokko naa fide. Eenyu jaalala beeku kanaaf mo'atamte. Ayyee, dhaggeeffadhu kaa komentii ilaalla. Murteen kan uummata komentiitiiti. Ilaallee komentii 20 tokko ilaallee abbaa Abdussee mo'ate yookiin waarti mo'ate jala jedhan 20 qofa lakkoofne deebi. Dhiirri jaalalaaf aarsaa Nama 20 lakkoofne sana keessaa isa caalutiyyuu mo'ataatiin. Abbaan mo'atame immoo- Amma komentiin kenninaa isin. Yaada keessan amma kenninaa booddee kennitu. Dhaggeeffadhu. Dubartiin jaalala beekuu guddinayyii hin du'aa jirti. Du'uu gaayaa gadi baatee du'aa jirti. Tokko. Dubartiin jaalala beekuu guddinayyii waan dhiirri jedheen hunda gootee hadha ajandaa godhamtee akka barbaadde hin jiraachuun maqaan jala cabuun wareegama jaalalaa kaffaluu jechuudha na biratti. Amma jaalala Kanaafuu- beekuu irratti malee. Jaalala beekuu. Erga jaalalatti galan. Jaalala beekti dhiirri aarsaan kafalu. Dhiirri rakkinni mana keessaa iyyuu jiraan gatee bada dubartii. Dhugaa sitti maal? Dhiira bade biyyatti gatee badu argineerra warra. Dubartiin garuu yoo rakkina miti raafuu boroora dhaabdee gomaatee abbaa manaa wajjin jiraatti aarsaa kafaluudha. Kanaan nan dubartiitu jaalala beekaa amanii. Yaada kana namni koomentii jalatti anuufa. Ayyee. Ayyee. Ishi yaada keessan kennaa dubartii moo Eenyu aarsaa jaalala dhiiratu jaalala beekaa. aarsaa kafala jaala dubartii irra jaalala beekaa jedhe Ridwaan Jimmaa. Ay dhiira ta'a tokko jedhe. Koomentii Tokko dubbisna. asii jammarra Ridwaan tokko. Dubartiitu irra jaalala beeka. Kan quraana baate boohe garuu aarsaa jaalalaatiif dhiira. Tokko qoy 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 gaa. Dhugaan jirtu kanuma. Dhiira. Guree itti muddii Doktor Abduseetti lama jedhe. Ishee. Lakkoofna. Abdusee jabaadhuma waataa jirta siin jedhee. Argitee? Tokko tokko jedhe kan Tokko. tokko. Likkoo abdanii Irra namni qabxii qabu hin jiru. dhiira beeka jedhamaara lakkaa Dhiira lama lama lama. Qabxii 10 Dubartii keessaa jaalala beekaa jedhe Khadijaan sadii jechi ana. Dubartii afur jedhi. Dhugaa. Dhugaa gaaffiin kun dhibbaan dhibbatti dhiira. Dhiira mubee. Ishi. Yes. Ayyee koddee Jimmaa waraquu jira booddee. Qoy qoy qoy. Shamarrantu Wallahi irra dhugaa yoo beekaa. Qoy, dubbanne- Dubartiin waan feete caaltii. Caaluu miti amma falmii wal Dubartiitu caaluu beekaa. miti. Qoy egaa dubartiitu beekaa. Jaalala beeku. Hin dubbifne akka komentii. Ayyee. Dubartii irra beeka wallaahi. Shamarran. Shamarran qofa ofii barreeffataaru. Dhiirri maal eegaa? I love you Warri so much. dhiiraa Qoy, maal qoy, eegaa? qoy, qoy, Anwaar, Anwaar. Warri dhiiraa falmii isinii falmaan jiraan. Shamarran isin caalaa jiru asii. Abukaatoon keessan isin yeellaasisu shamarran abshiraa. Ayyee dhiiraa jedhaa jira haafizuuni. Haafizuu ayyee. Shamarran koo anaa fiidaa keessani jedhe Anwaar laa. Fiidaa keessani jedhe. Hin beekan hin jenne shamarran miti ni himan. Dubartiidha wallaahi jette Sumayyaan. Abdusseen jaalala hin beeku jedha gaayaa gaayaa. Dhiiraa. Dhiira. Dhiiraa. Kunoo dhiiratti caalee. Yaakoo. Amma kaarotii nyaatamoo nyaata. Eenyu? Kan. Eenyu? Warra. Haasaa gabaabaa haasaa gabaabaa. Koomentii 20. Yaa jara keenya anatu kiyaarii nyaata moo Abdussee kiyaarii nyaata barreessaa Mubaarik yookiin Amma- Abdussee jedha. Dhiira keessaa anamaan manatu iyyuu si deeggare. Shamarran keessa anamaan mana jennee kaarotii intini kana. Qoy, dhiira. Eenyu kaarotii haa nyaatu? Eenyu Abbaa kaarotii balleessaa nyaatu. ta'e? Eenyutu mo'atame? Ana moo Abdusseedha? Eenyu kaarotii intinaa kana nyaata? Jabaadhaa kiyaarii kana. Shamarran jaalala beekaa jedhadha. Mee nam an waggaa meeqa kan quraana baate fooziyaa jedhee boo'een arge aarsaa jaalalaa. Abdussee nyaachuu qaba. Ilaa tokko ilaa. Abdussee nyaachuu qaba. Abdussee nyaachuu. Dhiira natti murteessaa. Egaa dhiiratti dhiiratti murteessaa. Ridwaan Ridwaan wal argannaan ifatu. Wallaahi yoo maal fiddani shamarran jaalala dhugaa beektee iftu sadii jedha. Shamarran shamarranii jedhaa. Abdussee koo inni fuudhaaraa bukaatoo keenya. Mubeedha jedhaa tokko. Mubee nyaachuu qaba. Shamarran abshir mubee. Mubee naa nyaachuu Wallaahi dubartiidha kan kiloloksii dhugaa jiru dhiira shamarran isa rabbiin keessa argu simmoonni Akkam jaalala beekuu irratti moo? Ilaa kiyaarii simtuun si kenna laa. Xixixixiiti harkeeti miti garaan jabaadhu. Dhiifama wajjin yoo dhugumatti shamarraniin kabaja qabaatte yoo dhugumatti An shamarraniif nan kabaja wal falmiidhaaf ani. Wal falmii miti amma akka mootamte hin beekaa jirta dhibba haasaa koo si naman siinne haasaan koo si naman siinne haafa koo nagin kanaan naan. Ishee amma ati Isin ragaa ragaa nyaadha. Ati nama hodhu siin nyaadha. Yalla qabigaa yalla akka shamarran. Jaaladhu baran. Bakka lamatti afaan naan keessu taanaan ati bakka mul'itetti. Yalla. Dubartiidha. Warri Jara dhiiraa. keenya, Warri dhiiraa. Isintti natti- Akkasitti addu keessa irraa kaasee jira. Nyaadhu. Nyaadhu. Kashaan godhe akkasitti. Ala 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 wallahi nyaadhu. Wallahi hin jaalladhu. Wallahi walloo lala. Sirgii keessatti hin kennu. Nan caqee daatadhaa yallaa. Kashaan godhe lakkii tuquun hin jiru. Wallahi nyaadha. Anis wallahi nan nyaadha waan asirratti gaaffii waan dhibu. Lakkii boo. Tokko danda'ee miti waan na buura habibi. Inshallah waan barbaadu. Wayyo wayyo. Jiraadhaa shamarran akkasitti laa. Okay, amma tokko dabale gaa tokko irraa dubbadhumas. Akkasi as kaadhu daadhiidhaa kan keeti. Ayyee. Ayyee. Akkasitti gaarii nyaattee biyyi. Ayyee gaaffii kan biraan dhagaafadhu. Okay. Warra social media kanarra jiran umuriidhaan dhiira moo shamarran tana gurguddaadha? Deebii kana itti yaaddee deebisuu qabdi. Umuriidhaan eenyuun irra gurguddaadha nama social media fayyadamu kana keessattuu ijoollee biyya Arabaa jiran kana keessaa? Warri social media fayyadamanuu Haqi uummanni yaada kennan. Irra caalaan jira fakkeenyaaf umurii naa kaa'i. Umurii naa kaa'i. Kan 30 gadi, 29 30 gadi eenyutti baay'ata, dhiiratti moo shamarranitti baay'ata? Yoo gara biyya faranjii dhannee jenne Ala, jaartota. biyyuma Arabaa kana. Jaartota. Biyya Nama Arabaa keenya moo jechuudha. Araba? Ijoolleedhuma Oromoo biyya Ijoollee ilmaan Oromooti? Ilmaan Oromoo. Warra umuriin jaraa 30 gadi eenyutti baay'ata? Dhiira moo? Dhiira moo durba? 30 gadi moo? Durbatti baay'ata. Maashaa Allah biyya Arabaa 30 ol jirti. Durbatti baay'ata. Durbatti baay'ata social media kan fayyadamaa jiru. Durbatti xiq xiq jedhee jira. Qabee jira lafa qabee jira. Hundinuu 30 30 gadi gadi. 30 hunda hin jennaan. Irra caalaan dhiirri 30 ol 37 maan dulloomaa dhiirri. Ani amma 30 ga'e. Yeroo lallaasu Inshallah. 30 olitti. Yaa habibi isaa miti. Dhiirri farrasatee dhageesse quxum jedhee maammee fudhu ana fudhu. Maammee nama farrasatee tsadaa itti diddibattee quxisuu koo fakkaatti. Si galee umurii isaa immoo anatu beeka. Kanaa jennaan dhiiratu umurii isaa guddaadhaa naa fi xibaaratutti. Naa fi xiqqeella. Waan akka fidee jedhu dubartii ammas biyya sadii. Ayyee amma gara gaaffii keenya isa kootiitti si gaafadha ammas. Ammas gaaffiin koo waa'ee shamarraniiti. Shamarran mee shamarran daqiiqaa tokkoof la sakandii 10f shamarran naa faarsi. Sakandii 2 sakandii 10f shamarran faarsi. Waan jajjabaa jedhiiti shamarran faarsi. Sakandii 10f immoo dhiira faarsi. Amma jalqaba dubartii faarsi mee sakandii 10f laa na lakkaala. Mee waan onnee jala ciibsu. Shamarran haadha keenya, shamarran obboleettii keenya, shamarran jaartii keenya nuuf kabajaa kabajamuu qabu gaafan jedhee akkasitti jamarran. Dhumeera. Dhume. Sakandii Faaruu 10 qulqulluu. Akka faarsi. Anis immoo nan faarsa. Shimi dha shaar. Mee dhiira immoo faarsi. Sakandii 10 lakkaala. Dhiira akkamitti faarsa yaa dhiira hoo? Dhiira faarsi siin jedhe. Fatanaa dhaga faarsi. Dhiirri abbaa keenya, dhiirri obboleessa keenya, dhiirri akaakayyuu keenya, wasiila keenya kabajaa shamarran warri kabajjanuu diddan wal argina. Dhumeera. Ayyee. Dhaggeeffadhu gaa. Ammas fixettaati. Qopheeffadhu qopheeffadhu. Sakandii 10 naa lakkaa'i tokko jedhi qubaan naa lakkaa'i. Qubaan naa lakkaa'i gaa. Qubaan naa lakkaa'i. Tokko. Shamarran faarsaa kan. 1 2 3 2 10 naa lakkaa'i. Tokko. Qoy gaa hin jammarin. Shamarran jechuun haadha keenya, obboleettii keenya, 2, haadha manaa keenya, 3, 4, shamarraniif 6, kabajan malee 8, ulee miti kan maluu fi 9, shamarran jechuun waa hunda keenya. Dhumate. Dhaqaa. As anuu fixadheera. Ayyee. Deeqa sakandii 10 gaa. Ammas dhiira immoo fidi. Kan dhiiraa immoo fidi. Lakkaa dhugaa. Dhiira jechuun abbaa keenya, wasiila keenya, obboleessa keenya, waardiyyaadha. Waardiyyaa maatiiti, waardiyyaa biyyaati, gootaa, leencaa, dhiira jechuun walumaa galatti waa hunda innis waa hunda. Utubaa. Utubaa. Kanaafuu ana moo situ faarse. Kanaan na dhiifama wajjin ammas keessatti. La amma si nyaata wallahi. Amma eegiddi kara kana nyaachuu qabda. Maal? Maaliif shamarran haadha keenya. Maal babbareechee onnee jala ciciisee nyaata. Waa waan ta'eef nyaata. Siifan nyaata. Naan guddaa dha. Nyaata isa kana laata mataa guddaa kana nyaata. Na lillahi. Asilaa kee ani nan jaalladha. Mubaaraka nyaachuu qaba jedhaniiru kunoo nyaata bareechuu. Ankawaaricha inni haadha fi. Diina koo jedhee namichi. Yaa. Shamarraniif jecha gaarii miti. Qayan iyyuu natti mi'eessitee takka tokko qac qac gootee. Laa ilaa. Ube tuuti nyaadha. Maaliif akka tokko hin nyaannu? Waadaadha kaa. Waadaan sii galee. Baay'ee kunoo mubeen nyaachuu qaba dhaalan. Gaaffii jabduu tokko naa dhufte gaa kana deebisuu qabda. Gaaffii kana nyaataa deebistu. Baay'ee. Waadaadha kaa. Waadaa galee fixaa lakkee. Laa dhaggeeffadhu. Jaarsaaf jaartii wal fuudhanii. Ilmoo dhalchuu keessatti ilmoo dhalataa fi ilmoo dhalate sana keessatti eddee dhalachuuti yeroo eenyunni akka dhalatuuf gahee guddaa taphate. Ilmoo dhalatu kana jaarsaaf jaartii wal fuudhanii ilmoo dhalatu. Eenyunni irra aarsaa guddaa kaffalee akka ilmoon kun dhalatu. Dubartii kooti haadha. Kan kirkirii qabne. Meemee wal falmina asirratti. Ayyee. Eenyunni aarsaa guddaa kaffale. Jaarsaa jaartii wal fuudhan. Ilmoo dhalate. Eeyyee. Anaa haadhu. Waa'ee eddee dhalachuu jenneen eddee jalqabaati amma waa'ee erga dahamee baachuu isatti hin galle. Eenyunni akka dahamu. Dubartiidha. Meemee maalirratti? Maalirratti? Dubartii jechuudha. Dhiifama naa godhaa kaa. Wal falmiidha. Sabuu balleesse kanaaf hin jiru. Hin jiru. Tokkoffaa siqaayii meeqa dandeessee? Maayii siqaayichi. Qola irraa kaasan malee siin ta'u. Haa ta'e. Siqaayii meeqa dandeessee? Ishee. Ba'aa bayyaa baattee, kuntaala bayyaa, jooniyyaa bayyaa, kiiloo 100, kiiloo 80 baattee maal taatee siqaayii argitee? Maa yeggidde baachuu qabdi. Ofiisiitti baatamuu qabdu. Dhumeera gaa fixeera. Ishee. Fixeera. Akkaan naa tolchitee kaatee wallaahi yaadi kee bittaan nagaan sinnisu malaa hin balatu. Yallaa jedhe gaafis. Amma kan maagan kee. Dhiira. Ani immoo garuu dhiira hin jedhe. Ayyee. Amma ilmoo dhalachuu keessatti yoo dhiirri ka'e itti hin buune eessaan ba'a? Ofii da'uu dandeessi. Yoo dhiirri itti hin buune akkamitti dhaluu dandeessi? Yoo dubartii Yoo nuti kaane itti hin buune maaliin intini gochuu dandeessi? Ayyee. Yoo dubartiin immoo ofitti hin buusinne akkamitti dhiirri mukarraa dhalcha? Waslaatticha kuduraa kaayee fuudhee kana nagaan gattu haasaa. Qaami yaada kee wallaahi bitu malee makee soran. Fiti. Waan Ilaa isaa hin nyaadhu godhee huunna'ee. Amma kun haqqii jedhanii akkatti nyaatu gochuudha. Dhiirri huunna'ee ilmoo argachuu keessatti huunna'ee jilbaa luqqa'ee daqiiqaa meeqa intinii jedhee itti dadhabee. Isinoo. Eddee uumamu erga uumame erga dhalatee jedhaan jiru. Isinoo na sanama. Girgiddaa kana dhaqiisaa jiru. Yookiin baraashee dhaqiisaa jiru. Ishee. Artabni fayyaan amma booyyee ta'u. Kun aadaa xixiqqii hin qabne qabi gaarii argee. Qabi gaarii wallaahi gaarii qabla. Haareera kunoo amanannaaf. Dhiiratu iyyuu akka isiin deessuuf gahee guddaa taphatanidha. Qabi. Kiyaariin dhalachuu hin danda'u dhiirri. Dhalchuu hin danda'u. Baay'ee waa tokko sitti maama. Ay, koomitiin haa dubbisaa. Gaafii mubaarakii qaba. Ijoolleen kaayiroo mudhuu malee hin dhalchuu. Kun gaafii kiyya. Dawwii tokko keessatti naa deebis. Dariyaa tokko keessatti. Ijoolleen kan yeroo hin fuudhaa. Ijoolleen kan yeroo sabboontota hin fuudhuu, hin dhalchuu guddifataa jiru. Dirqama ilmoo isaa fidee ilmoo kooti waa asirratti gochisiisuu qaba. Si galee fuudhaa jira, Dhalchaa jira. Dhalchaa jira, argataa jira. Oomishaa jira waarshaa isaatiin. Si galee namni ilmoo mana keessaa dhabe hin jiru. Guddifataa jira, rabbi jalaa guddisu maashaallah jedha. Batalay waggaa kana keessa nama Amma baay'eetu ilmoo argate. gaaffii guddaan si gaafadha. Gaaffiin si gaafadhu jalqaba maal naa godha beektaa? Ija keessa sakandii 20f ija keessa na laalta jalqaba jechuudha. Ija keessa na laalta. Ija kee kutuu si ibsannaan yaaliin inni guddaan kun kan kee jira. Utuu libsatin. Utuu hin libsatin ija keessa sakandii 20f na laalta lakkaatira. Uummataa laalaa jiru. Utuu si jennaan waan narra bu'e namni hin jiru. Yaalii kee nyaataa ija keessa. Sakandii 20 si lakkaa'a. Bakkoo wayii jira. Habibi, ija kee beekaa mani yalla. Qola kana fixee gaa. Yalla, ija kee keeti. Yalla, ammanuma jedhi gaafadhu amma waddi na gaafadhu. Wayii gaafadhu sheekiyya. Na gaafadhu ammas. Maallatti qote si ijji na ba'uu jalqabee ol. Ani ija namaa keessa ilaaluun jaalladha. Na gaafadhu atis. Okay. Dhiisi hin cinqamin. Fatanaa tokko sii kenna. Mee uummata 1,100 kana amma jarri lafarra gangalatanutti mee waatti mi kolfisiisi. Oduu durii haa ta'u, qalbii haa ta'u, maal haa ta'u, mee uummata kana bashannansiisi. Sakandii 20 yookiin immoo daqiiqaa 1 osoo hin caaliin jechuudha. Gabaabsee akkana jedhanii haadha maamoo abbaata maamlistii jinniin jedhin. Qat godhii daqiiqaa 1. Mudannoon itti himaa mudannoo ajaa'ibaa nama waan kolfisiisu yaa biyyaa yoo isin hin kolfisiifne hangaarii yoo darbadhaa. Yoo immoo isin kolfisiise isin ashanguliitii kolfaa darbadhaa. Amaanaa dhala amaanaa isin hin jedhe itti himi. Okay. Maal yoo egaa? Zabana ijoollummaa kootti Ishii. uummatatti himaa. Ishii. Hiriyaan tiyya fuudhee. Sobas haa ta'u dhugaas haa ta'u kolfisiisi uummata. Ijoo waan dhugaati yaadde. Meemee komeedii hojjedha komeediidha jettanii meemee uummata kolfisiisi. Inshaallah waan barbaadde kan laqiibu. Maal beektaa biyyattii ala yeroo jaarsiniif jaartii wal fuudhanii namni dhaqee dubbisaa hiriyaa kan kee bira na'e. Mushurraan reefu wal fuudhanii an hiriyaan kan koo fuudhennaan bira dhaqee irbaata nyaadhee nu bira bulta malee naan jedhani beektaa. Ani kan koo irbaata nyaadhee golgeetti buna dhugnee maal jennee sa'aatiin hirribaa ga'e. Anaa wayyaa naaf kennanii wayyaa jiramti ati wayyaa sii kenname naan rafta jarri wal fudhatanii kifilii jaraa seenu yookiin odaa jaraa. Ana jarri odaa cufatanii jedhan ciisaa dhaqeen qobaa kan koo wayyaa uffadhee algaan qixii qixii jennaan maa inni jedhetanii dhaqeen dhaggeeffadha medheen barrii jalaa jira eddee ciisaa ruka'ee. Dhiifama wajjin kolfan erginaa hangaarii samman erginaa yeroo inni fixee keeyyi yoo isin kolfisiise kolfa gadhiiftu yoo isin kolfisiifne hangaarii gadhiiftu qoyyaa ishii. Jennaan ciisaa dhaqeen halkan ka'eetaniin laambaan dhaamee jira yookiin korraaziin jedhamu. Barrii jalaa jala dhaqee dhaggeeffachuudha algaa qixii. Keessummaa dhaqxeetu. Keessummaa dhaqeetan jarri odaa cufatanii rafaniiru. Ana malee namni hin jiru. Dhaqeen barrii jalaa jala ciise ani immoo jira ala namni fuudhe nama akka leenjisaa anis intini jedhaa fi barrii jala ciisee dhaggeeffadha algaan qixii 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 jedhe. Otuu natti jedhu achumatti rafeetii na fudhate barrii jalaa jala. Ishii boo. Otuu natti rafuu ganama ala jarri barrii bananu barrii jala jira. Maal abduu maal asii goota jennaan baay'ee waan rafiitii keessa na wasu waasan nan gangalata tarii gangalataan dhufe dheetanii yeellaa utaalee achi ga'e booda qobaatti na waame. Dhaggeeffachuu dhufte achi raftee miti naan jedhan irratti baree gurbichi. Godina kee? Hamma waan ta'eef kolfa mudannoo. Ishii. Barrii namaa jedha. Mudannoon kee kuni meemee uummata bashannansiifte taata qoy. Qoy ilaalla komentii. Jalaa gadhiisaa yoo isin gammachiifne hangaarii yoo isin kolfisiise kolfa jechuudha. Kolfisiiseera maamillee mudannoo kana barrii jala nama bulchu. Barrii jala mubee raftee mul'aadha. Hangaariin isin jira. Kolfi isin caala. Mucattii. Barrii jala bulee bisa dhugumaatiin otuun achi algaa qixii qixii sanii dhaggeeffadhu rafiitiin achumatti barrii namaa jalatti. Achi rafee ganama ala jarri barrii bananii kaanan barrii jalaa jala lafa. Maal abduu sanaa. Kolfi caaleera warra hangaarii kolfa caale waan ta'eef isin bashannansiiseera jechuudha. Anatu immoo dhaggeeffadhu anis mudannoo hin qabaa. Anatu biyyattii yaa jala keenya sobaa dhugaadhaan jedhamudha. Dhageessanii soba dhugaadhaan jedhamu. Amma biyyattiin iyyii halkan wayitii halkan sa'aatii 5 moo 6 wayiiti. Qara wayii fagoo gara baadiyyaatti gadi bu'ee baadiyyaa keessa tun deemu bishaan guddaa wayiitu dhufe beektaa. Ishee. Bishaan guddaa wayiitti dhufee eessaayyii akkamitti bishaanichi maqaan isaa maal hin jedhamu baala. Siigalee halluma itti dhaggeeffachuudha. Ishee. Bishaan guddaa wayiitti dhufee ce'uudhaan nan jedhu bishaan guutee daariitti ba'ee jira. Waan na nyaatu natti fakkaata. Naggaadeen dhuftee kaatee ofirra deebiti. Ani immoo dirqama dhaquun qaba bakka sana. Achumaan ani iyyii fooxaa qalloo wayii kana marmara buufadhuun qaba. Isiinuma diriirfadheedhuma miila koo mataa koo qabsiifadhee rafe beektaa. Rafeetu hin jiru. Bishaan bira rafe. Amma qannaseen nan gara macii oofan. Booddee achumaanii qalloon ture na sana. Nan rafee majaan fiigaa dhuftee baakoo. Majaan fiigaa dhuftee fooxacha gooti achu taalti. Ammas fooxacha gooti achu taalti. Ammas fooxacha tuttee achu taalti. Du'aa seete nyaachuu. Du'aana seeteetti alana fuutee karattee jechuudha majattiin akkanatti na booda. Majattiin akkuma namaa harkaan nama baatti. Ani gaa harka ta'ee miila ta'ee hin beeku laa. Taatee gurmurratti buufatte. Akkanatti na fuutee asirra na buufatte. Ishee. Qalloon ture. Chaansii nan qabu ani immoo majaanan sodaadha. Chaansii nan qabu callee dheerra ciisuudha. Qalladhee tanii akka kumtaalaa kanarra ciise. Achumaan bishaan jechuudha patatatatatatatee ceeteetti bishaan. Bishaan na ceesifte ani nan barbaade bishaan na ceesisuudha akkasiin bishaan na ceesifte kaatu goraa wayiitti kana galuudhaan nasi jettu heen jedhanii lafa na buuftee achitti natti boolaate jechuudha. Kuttee baate. Achumaan algaarraa utaaltee kaate rafiitirraa. Achumaan qoy kaa achumaan ani ceera qabnaa min jedhee nani gammadee akkana intalaadu algaarra ciisaa haaraa nan dammaqu an algaarra jira. A'uuzu billaahi shaytaana jedhee Mana mata. manaama siluma manaama. Awwaan dhugaatii immoo waa hin laatis harkatti qabuu hin dandeessu waan dhugaatii waan ijoolleen biyyaa beekan. Silkatti qabu silkatti Waan qabu. ijoolleen biyyaa beekanu. Ishi. An horiin tiksaa ijoollee baadiyyaati. Ishi. Naannoo keenya keessa jawween wanta hin baay'ee. Waan tokko intiniidha daaree bishaanii kanaan tiksa beekta. Ishi. Otuun akkas jedhu jabbilee xoxobbee kana baay'ee qabna beekta. Otuun horii tiksuu jawween tokko dhufeetuma jabbii an keessaa jaalladhu fayyuma isii kana kakkabu godhee irra bu'e. Ananne utaalee liqimsu Maal? jabbii fayyaa jabbii wariyaan eegaa. Abdusseen koo anaa laalu akkam jawween jabbii keenya liqimsa jedheetan nan du'a malee hin dhiisu jedheen utaalee jawwacha kaf godhee nan qaba. Ishi. Harka isaa akkana jawwachuma fayyaa qabee keen harka kootti mare eegee isaa. Ishi. Achi ka'ee ka'een hawaa kana keessa jawwee jabbii fayyaa liqimsee jiru. Ishi boo. Ol fuudhee hawaa keessa ha'u hamma jawween hawaa keessa hidhutti jabbiin fayyaa dhuftee jawwee keessaa qorop jetteetuma lafa buuti. Ishi. Jawwachi ala dhufee lafa dhahu jawwacha qabeetan millaadhaan akkana qaxaxaxa godhee bakka lamatti baasee anaa jiru jabbii keenya nyaachuu hin dandeessu jedhee amma gootummaadhaan biyyattii yeroo nan ta'e abdussee isa jawwee fayyaa qabee jabbii keessaa baasee Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Natti jabaate habibi. Eessatti yoomii Biyyattii yeroo biyya jedhamu. Umuriin keenya sana ammamii jawwee fayyaa harka tokkoon qabdee Harkatti marattee, akkana haala- jabaatee isaa jawwee jabbii liqimsee jiru. Kun naan liqimfamne. La uummanni murteessu kun Naan liqimfamne habibi. Qayyara. amma abdussee sarboo keessatti nama jawwee fayyaa harkatti maratee olee jabbii keessaa baasee jechuun na beekamu. Uummanni biyyaa. Uummanni biyyaa. Ijoollee sarboo taraa barreessaa komentii. Koomentii jalatti barreessaa waan dhugaati kun. Akkasitti gootummaa kan koo yeroo baay'ee an jawwee sodaadhu. Namni TV keessatti argee jawweedhu. Hayyeegaa egaan obboleewwan keenya kaayyoon keenya tokko tokko barumsa isinii kennu inni kaan immoo isin bashannansiisuudha. Akiid akka daqiiqaa 5 tokko isin bashannansiifne abdii qabna. Kana booddee haala komeediitiin yuutuubii irratti feesbuukii irratti isin bashannansiisee isin kolfisiisuu malee asiin ba'ee abaluu gandummaa minaamini maali siyaasa acha maallaquu minaamin maafi. Ammas tokko hin jiru. Siyaasa irraa bilisa isin taphachiisuu isin bashannansiisuudha kaayyoon keenya. Isinii galee ofii sobnees ta'u ofii gangalannees ta'u isin kolfisiisuudha. Diraamaallee isinii jalqabaa jirra. Raamadaana keessa immoo ji'a guutuu Raamadaan guyyaatti halkan halkan diraamaa jira waan danuu jira. Yuutuubii keessa sabskiraayib godhaa. Feesbuukii keenya laayik gochuudhaan sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa. Ammas galgala immoo laayivii numna akkuma edaa isin taphachiifnaa dhiira faarsinaa halkan halkan dhiira faarsinaa guyyaa guyyaa shamarran faarsinaa yaada keessan immoo komentii irratti nu barreessaa nama rabsuun dhawwaadha akkasii galatooma xumurarra waan jettu yoo qabaatte jedhiin kiyaarii keenyaan. Kiyaarii keenya nyaanneerra hundi kan warra kiyaarii na nyaachistanis wal arginaa feesbuukii koo jala jiraattanii warri abdussee irratti duulaa turtan. Abdusseen kiyaarii nyaachuu qabattanii kiyaarii fayyaa na fixe jeetan feesbuukii koo jalatti wal argina ulee kibiriiraatiin isin garafamna keessan. Kanaafuyyuu Abduseen isin jaallata. Mudannoon inni isinitti hime hundi isaa dhugaadha jechuudha. Inni jawwee harkatti maradhee hawaa keessa kaasa soba jettanii dubbii nama harkatti hin qabinaa. Nama akkanaatii jabeeffadhaa Abdusee keessan isiniin jenna. YouTube Bye. Subscribe nuuf godhaa, galatooma. Isii kana immoo badhaasa keessani harka rukutaa ooltan waan ta'eef, waan nu daawwattaniif galatoomaa. Isii kana nyaadhaa isin immoo. Ishii biluu.